Kitaaba jaalalaa hin fixan barreeysaniiti waraana biyya teenyaa kan baane dheeysaniiti dhoysaniis dirre teeysiin dande'an dhoysaniiti nama jalaa mul'atti osoo fakkeeysaniiti keeysan ta'an galaanaa duraan fimmeeysaniiti keeysan ta'an galaanaa duraan fimmeeysaniiti obaasuu wayya ooyruu kallattiin geeysaniiti wal jaalannaa wal fuudhuudha sodaa dhiisaniiti. Gaa'ila gammachuudha kan misirroota keenya warra duraa wal yaadaa turan namuu fageenya arra wal arkachiise milkeeyse rabbiin keenya abdiif misraa misirroo taate biyyaaf fakkeenya isiniif haa bareechuu jiruudhaa fi jireenya. Gaa'ila gammachuudha kan misirroota keenya warra duraa wal yaadaa turan namuu fageenya arra wal arkachiise milkeeyse rabbiin keenya abdiif misraa misirroo taate biyyaaf fakkeenya isiniif haa bareechuu jiruudhaa fi jireenya. Guyyaan har'aa gammachuudha gammadaa namuuti mabruuki alfa mabruuk jenna yaa misirrooti mabruuk abdii fi misraan baga jaarrattan bulti baay'lamni eegaa turtan arra guutamte murtiin gammadaa guyyaan har'aa kun guyyaa keeysaniiti duraan wal yaadaa turtan halaala teeysaniiti arraba namte qulfii mahabbaa teeysaniiti dhufne nutis dabaalaa gammachuu teeysaniiti jabeeysuu qabdan faaruu tarabbii keeysaniiti yoo san milkooytan galmaa hawwitan geeysaniiti jabeeysuu qabdan faaruu tarabbii keeysaniiti yoo san milkooytan galmaa hawwitan geeysaniiti. Yeroo tilmaamnu teenye fuuni kun jannatumaa bultii diinirra wanni caaltu hin jirtu niimaan gammachuudhaan jiraatta galgalaa fi ganama rahaa jiruuf jireenya namni hin fuudhin maal hima way waan isiin nu goote ahiyyaa singilummaa way waan isiin nu goote ahiyyaa singilummaa wayyaa jiruu kophaadha madda rakkoo fiyyummaa akka misirroo arraa warri qabdan jeenummaa ol ka'aaf itti fuudhaa jalaa bahaa kophummaa kunoo abdii fi misraa laalladhaa mee fakkeenya isiniif haa bareechuu jiruudhaa fi jireenya. Mabruuk abdii fi misraan jaarrattan bultii gaarii dhiiftan jiruu kophaadha cuftan hulaa hiraarii wajjiin umrii dheeradhaa nuuf jiraadhaa fil khayrii jidduu teessan lamaanii dhabamuun qabdu mariin akka tasaa jidduu teessan yoo dhufellee aarri akka tasaa jidduu teessan yoo dhufellee aarri ifumaa wal araarsaa ta'aa fixadhaa mariin wajjin ta'aadhaa mariin bareeffadhaa jireenya jabaadhaa wal jabeessaa yaa misirroota keenya. Gaa'ila gammachuudha kan misirroota keenya warra duraa wal yaadaa turan namuu fageenya arra wal arkachiise milkeeyse rabbiin keenya abdiif misraa misirroo taate biyyaaf fakkeenya isiniif haa bareechuu jiruudhaa fi jireenya. Akka fakkii makiinaa imaltu daandii dheeraa ati isaaf raddaatiidha inni siif shufeera fayyadamaa mee carraa keessa lachuu dhufeera fittin baninaa galmee kophaa rabbiin cufeera wal hammadhaa jiraadhaa kophaa rafuun hafeera wal hammadhaa jiraadhaa kophaa rafuun hafeera qalbii isaa boojihadhu fedhii isaa guutiseeraan ija qaarseesi gubbaan akkam barbaanne beera tabiraan arkuu innuu yoo sanni jaabaqeera yoo barbaade sindifnu oggaa sanbiitiseera umrii nuuf dheeradhaame jiraadhaa wajji waaraa diiniif duniyaa milkaawaa mul'adhaa akka gaaraa umrii nuuf dheeradhaame jiraadhaa wajji waaraa diiniif duniyaa milkaawaa mul'adhaa akka gaaraa. Kitaaba jaalalaa hin fixan barreeysaniiti waraana biyya teenyaa kan baane dheeysaniiti. Dhoysaniis dirre teeysiin dandeyan dhoysaniiti nama jalaa mul'atti osoo fakkeeysaniiti keeysan ta'an galaanaa duraan fimmeeysaniiti keeysan ta'an galaanaa duraan fimmeeysaniiti obaasuu wayya ooyruu kallattiin geeysaniiti wal jaalannaa wal fuudhuudha sodaa dhiisaniiti wal jaalannaa wal fuudhuudha sodaa dhiisaniiti halaalii wal hammachuu haraama dheeysaniiti maaf qalbii warra raaftan halaala teeysaniiti akkas ja'an shamarran komii dhiheeysaniiti kan zabanaa dhiironni dubbii jabeeysaniiti janaajjanaadhaan bakkam beeyne nu geeysaniiti lafan nu dhiisan onnee teenya madeeysaniiti siifiin maraadha jechuun dhugaa fakkeeysaniiti nuti dhugaa maraanne isaan nu dheeysaniiti narraa fudhaa kuyyaadaa jaalallee teeysaniiti biraan nu gayuu qabdaa ja'an jabeeysaniiti isin yaa singiloota na laaltan teeysaniiti maaliif mataa jabaattan osoo dhageeysaniiti baallamachuun hin taatu achi fageeysaniiti deebisuu qabdan gaafii jarri dhiheeysaniiti lafatti yoo lakkiftan osoo dhageeysaniiti nukleera qalbiidhaatiin isin daareeysaniiti isin balleeysaniiti isin dhorkan nageenya baga gammaddan jennaa yaa misirroota keenya nuurul hayaat yaa teeysoo burqaa diin burqisiisu qaroo barsiisee diiniin dhaloota nuuf qaroomsu kan aadaarraa duroomsee sunnaa nabii dagaagsu seera bultii jireenyaa hundaa'uu kan barsiisu ustaaz Tirmiizii yaa goota diin rabbii misoomsu ustaaz Tirmiizii yaa goota diin rabbii misoomsu ulfaadhuu nuuf wayyoomii jazaa kee jechin ibsu gammachuun tun du'aayii tee ta'uun shakkisiisu abdiif misraa misirroo warra hawwii dhugoomsu lamaanuu siif ilmaanii wajji siifaa tursiisu urjiiwwan nuurul hayaat hundaa'uu haa milkeessu itti haa fuftu milkiin fuusisuu feerumsiisu urjiiwwan nuurul hayaat hundaa'uu haa milkeessu itti haa fuftu milkiin fuusisuu feerumsiisu akkanuuf gammachiisu kadhanna rabbii keenya isiniif haa bareechuu jiruudhaa fi jireenya urjiiwwan nuurul hayaat xiqqaaf guddaan hundinii gammachuu misirrootaatiin baga gammaddanii keessumaa amiirran qooda cimaa qabdanii sumayyaa fi samiiraa meemunaanii sundinii khidmaa diiniif laffaadhaa turtaniif qabdanii abshiruu jazaa keeysan rabbirraa hin dhabdanii abbaa manaa bareedaa kan wajjin gammaddanii siniifaa kennu wajjin karabbi abbaddanii wajjii isin haa dhiisuu warri manaa qabdanii eenuufaa gammadanii milkeeysi rabbii keenya isiniifaa bareechuu jiruudhaa fi jireenya gaa'ila gammachuudha kan misirroota keenya warra duraa wal yaadaa turan namuu fageenya arra wal arkachiise milkeeyse rabbiin keenya abdiif misraa misirroo taate biyyaaf fakkeenya isiniifaa bareechuu jiruudhaa fi jireenya gaa'ila gammachuudha kan misirroota keenya warra duraa wal yaadaa turan namuu fageenya arra wal arkachiise milkeeyse rabbiin keenya abdiif misraa misirroo taate biyyaaf fakkeenya isiniifaa bareechuu jiruudhaa fi jireenya isiniifaa bareechuu jiruudhaa fi jireenya.